maqaa abbaa ilma afur qulqulluu sadan waaqa tokkoon nagaan isin gaafadhaa attam jirtu fayyaa keessanii yesus kiristoos nagaa keenyaadha. Gooftaan keenya yesus kiristoos gara biyya lafaa kanatti yemmuu dhufe namootaaf maal laachuu maal qooduu dhufe nagaa namootaaf qooduu dhufe biyyi lafaadhaa nagaa namaan laatu yesus kiristoos garuu maaloo keenyaadha nagaa keenyaadha abdii keenyaadha qabeenyaa keenyaadha yesus kiristoos. Namni yesus kiristoosiin hin qabne qaba qabeenyaa yoo jedhe nagaa hin qabu. Qabeenyaallee hangam yoo qabaate namni kiristoosiin hin qabu taanaan nagaa hin qabu. Qabeenyaa qabaachuu danda'a. Wanti mana isaati dhibee tokkoyyuu jiraachuu dhiisuu hin danda'a. Haa ta'u malee yesus kiristoosiin of keessaa hin qabu taanaan irra guddaan wanti guddaan wanti itti hir'atu nama tokkotti maaliidha? Nagaadha. Yesus kiristoosiin namni hin qabu taanaan nagaa hin qabu. Nagaadha bu'u jechuun maa inni? Namni isa jalqabaas ta'u isa dhumaas isa ta'u sammaas ta'u isa dhuftuttis yesus kiristoosiin malee jireenya hin qabu. Kanaaf har'uma jalqabee lubbuun keenya gammachuu keessa jiraatte gaafa kiristoos hin qabaannu jechuudha. Milee wanta dhuunnu wanta nyaannu wanta uffannu wanta nurti irra ta'e miti kan nagaadhamu uffannee nyaannee dhuunnee yoo yesus kiristoosiin of keessaa hin qabne ta'e nagaa hin qabu. Kun beekamaadha. Lubbuun kiristoosiin of keessaa qabdu. Waama tokkollee na qabaachuu dhiifte gammachuu guddaa gammachuu guutuututti dhagaa. Yesus kiristoos nagaa ilmaan namaa kennuudhaaf qooduudhaaf dhufe jechuudha. Nagaa guutuu namaaf laachuu dhufe jechuudha. Ilmi namaa yesus kiristoosiin malee nagaa hin qabaatu yookiin nagaa hin argatu. Kanaaf yeroo akkamittillee guutummaa biyya lafaatii fi kiristoos yesus ilmaan namaa hundaaf hin barbaachisa. Yesus kiristoos iddoo iddoo tokkotti ganda tokkotti gosa tokko miti nama hundumaatiif nama ta'ee kan dhalate yookiin nama ta'ee kan waaqayyotti fakkaatee dhalate hundumtuu maal isa barbaachisaa? Nagaatu isaaf ta'utu irra jira wanta ta'eef nagaa kana eessaan argata? Yesus kiristoosiin argachuun argata. Nyaatanii dhuganii machaa'anii nagaa argatu miti. Sirbanii nagaa argatu miti. Waan biyya lafaa kana keessa jiraatu waan barbaachisaa ta'e raawwatanii nagaa argatu miti. Nagaan yesus kiristoosiidha. Haleluuyaa. Kanaaf waa'ee nagaadha. Yeroo kamillee caaffanni qullaanii dursee maal nuuf dubbata? Caaffanni qullaa waa'ee nagaa dubbata jechuudha. Waa'ee gaarii dubbata jechuudha. Gaafa gara kakuu haaraa dhannu waa'ee nagaatu dubbatama. Gaafa gara kakuu moofaa keessa gara jalqabaa seera uumamaa irra deemnu immoo waa'ee uumamaa. Uumamni uumaman kun gaarii akka isaan ta'an dubbata. Jalqabumatti Waaqayyo gaafa afaan isaa haqqatee waan uumee gaarii ta'uusaa arge. Gooftaan keenya yesus kiristoos immoo gaafa gara jireenya namaadha gara kakuu haaraatti dhufu immoo gaafuma gara jireenya namaadha kun nagaa nama laata. Maaliif jennaan Waaqayyo isa jalqabaadha ilmaan namaaf waan gaariif nagaa barbaada. Eenyumtu gandi tokkos taanaan biyyi tokko taanaan gosti tokkos yookiin maatiin tokko. Maal barbaada? Gaa'illi tokko maal barbaada? Nagaa barbaada. Nama kan ta'ee dhalate hundumtuu nagaan gaariin isaaf ta'a waaqayyootu kenneef sababa ta'eef jechaadha. Waaqayyoo gaafa waan hundumaa uumee gaarii ta'uusaa argee jedha. Egaa gaariin kun immoo attamittiin bocasaa bade yoo jenne kufaatii namaan bocasaa badee jira jechaadha. Malee waaqayyoo jalqabatti waan namaa tokko iyyuu hin uumne. Kan dubbiin waaqayyoo walitti dubbatu seera uumamaa keetti jalqabumaa jalqabnee gaafa dhannee dubbii waaqayyoo dubbifannu waaqayyoo lafaa fi waaqa akka uumee dubbata. Isarratti immoo waan gaarii akka uumee dubbata. Egaa boci badeera. Seerri jireenyi namaa badeera. Maaliif waan kufaatii namaarraan kan ka'e jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kiristaanni tokko mana tokko yookiin iddoo tokkotti yeroo argamu nagaa isiniif ta'u. Jedha. Gooftaan keenya yesus kiristoos gaafa gara biyya lafaa kan fe'e biyya lafaa ishee nagaa hin qabne ilmaan namaa nagaa hin qabne Israa'el nagaa hin qabne fitini nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Isaan garuu nagaa kiristoos hin fudhanne turan jechuudha. Kanaaf waan garraatti illee tasgabbii hin qaban. Maaliif nagaa isaanii kiristoos yesusiin keetti hin fudhanne sababa ta'eef jechaadha. Waan gara biraa waan adda biraa isa namni namtoshee garaagaraa achi galagashanii akka galagashan miti dubbiin. Nagaan namaadhaa waaqayyo bira malee. Nagaan eessarraa dhufuu hin danda'u. Sanami seenaa galgashee kana ture sana ture jedhee haasa'us miti. Biyyaafis
mootota afis ummata hundumaaf namaaf nama gidduutti moototaaf ummata gidduutti maaltu barbaachisa? Nagaa. Nagaan immoo tokkicha Waaqayyo biraa dhufa. Nama biraa dhufa jechuudha. Har'aa warri galtan Waaqayyo isin haa eebbisuuf gaggeessan nagaadhaan dhuftanii dubbii Waaqayyo har'aa waliin qoodannu faarsaa Daawit boqonnaa 34 11 amma 18 ilaallaa. Garuu isa duraa 11 amma 14 jalqabaan dura nan dubbisaa maqaa gooftaa yesuusiin sagalichis akkas jedha. Kottaa ijoollee dhaggeeffadhaa. Ani immoo Waaqayyoon sodaachuu isinan barsiisa. Nama nana ati jireenya hin hawwita. Wanta gaariittis gammaduudhaafis bara dheeraa jiraachuus hin jaallatta. Yoos arraba kee hamaatti. Afaan kee soba dubbachuutti eegi. Wanta hamaatti fagaadhu. Gaariis godhi. Nagaa barbaadi. Duukaa bu'i. Kottaa ijoollee na dhaggeeffadhaa. Ani immoo Waaqayyoon sodaachuu isinan barsiisa. Jedha abbaan faarsaa kanaadha. Kottaa ijoollee na dhaggeeffadhaa. Jedha. Mee Waaqayyo dubbii kan akka nuyi ibsuuf walumaan hin kadhannaa. Kadhadhaa hafuuraan wal duukaa fuula Waaqayyoo duratti dhiyaanna. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Argamuu keetiin, hojjechuu keetiin si'a hedduudhaaf nu dinqisiifachiifteetta. Dhaloota hundaa dinqisiifachiifteetta. Hojii kee malee, argamuu kee malee wanti nama dinqisiifachiisu gara biyya lafaa kana keessaa tokkoyyuu hin jiru. Kanaaf si galateeffannaa Waaqarratti lafarratti ulfaadhu. Anaaf obbolaakota har'a isiniif ta'a, isiniif barbaachisa, isinitti dubbachuu isiniin barbaada kan jette dubbiin sagalee kee samiirraa haa dhufu. Maqaa Yesuusiin dubbii kee kana kan jibbu. Afurri hamaan jawwikichi guddichi. Maqaa Yesuusiin mataan isaa kan buruqe haa ta'u. Maqaa Yesuusiin kan dubbii kee mormu, kan dubbii kee jibbu, jawwichi guddichi mataan isaa kan buruqe haa ta'u. Afaan isaa arrabsoodhaan kan guute, jawwichi guddichi afaan isaa arrabsoo kan irra kaawwatee jiru, arrabsuudhaaf afaan isaa kan qopheeffate, arraba isaa kan babbaasu, maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin mataan isaa kan buruqe haa ta'u. Sikeendiif daqiiqaa kanaa kaasee. Isa mul'ate Yesuus Kiristoosiin mataan jawwichaa kan rukutame haa ta'u. Haalleluuyaa! Mataan jawwichaa maqaa Yesuusiin kan dhiitame haa ta'u. Harrabaan wawwaraanee kan nama dhiigsu. Dhalootaaf dhaloota kan walitti naqaa jiru. Matkirivaldoos kireediyaas waraana guddaa harrabaan banaa kan jiru. Mintaaldoolaar yaaskirivaldeediyaas kireejaandoos. Haalleluuyaa! Ardi torbarraa asiitii fi achi kan fiigu kamiis karaawwadi laayisti. Afrikaarra mentaltoon meesirri jala viida. Qajeelummaa Waaqayyoo, nagaa nama Waaqayyoo jibbuudhaan ol fiigee kan gadi fiigu. Ardi torbarra kan naanna'u Awurooppaa keessa, Eeshiyaa keessa, Mekiida Bahaldooniya. Gurguddaa biyyattii torbarraa asiitii fi achi kan fiigu. Maldaala Vasiidiyaa summii arrabarra kaatee kan fiigu, nama hundumaatti summii kan facaasu, sammuu namaa kan balleessu, namaaf nama kan walitti naqu, nagaa nama gidduutii kan balleessu, namiif Waaqayyo akka waliin agarreef si'a hundumaa Waaqayyoof nama kan wallachiisu, hamaa gochuudhaan jireenya namaa kan guutu, gaarii barbaadurraa kan nama fageessu, humna du'aa ga'u Kiristoositiin jawwichi amma harukutamu. Halleluuyaa! Gooftaa jawwicha rukuti. Yes! Kiree vaayid! Gaarummaa kee, amanamummaa kee, tola kee isa ta'e, jibbuudhaaf jedhee, diiguudhaaf jedhee, ijoollee kee siidduutti kan argamu, yaada isaa kan facaasu, summii isaa kan daddarbatu, maqaa Yesuus Kiristoositiin amma harka keetiin kan qabame haa ta'u. Amma xiyya keen kan waraaname haa ta'u. Mees Kirivaldiyaa! Halleluuyaa! Baati angalixaatti kaabaa makibaatti waraanee darbatee bira ga'ee jawwicha waraanee ajjeesuu kan danda'u harki eeboo jawwicha darbatee waraanu ammasi bukkeetii sokossu hajal qabu. Haalleluuyaa! Aameen! Kanaaf gurguddaan addunnaan torbanu argin torba nagaa argattu.
tasgabbii argattu. Halleluyaa! Nagaa barbaaddu. Duukaa saabuutu waan gaarii haa hojjettu. Umurii namaa gabaabsuudhaaf meedi Waaqayyo wajjin kan nama wal lolchiisu. Humna du'aa ka'u Kiristoosiin amma hacaccabu. Ilmaan namootaa hundumtuu wal ga'anii wal gaafatanii yaada Waaqayyootti deebuudhaan, Waaqayyo irraa araaraa argachuudhaan, Waaqayyo wajjin walii galuudhaan, seexanticha san waan namaa hojjechiisuudhaaf, hojjechuuf jedhee ol kaatee gadi kaatummoo abdii kutachiisuudhaan, harki ilmaan namaa wal qabachuudhaan, afuuraan tokko ta'uudhaan, garaan tokko ta'uudhaan, gurguddaa ardii torbarraa ilmi namaa walii galuudhaan, hojii seexanaa diiguudhaaf, seexanni yaadanni jedhe hundumaa dhiisuudhaan, yaada kee keessa galuudhaan, humna argatanii lafa keessa jiran ammeenya keessa, du'a keessa, badiisa keessa, dukkana keessa ba'uudhaaf, namni hundumtuu akka isaan harka kennanii fi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gurguddaa ardii torbarratti gooftaa Yesuus harka kee affeera. Affeerraa guddaa. Ameen. Addunyaa irratti affeerraa guddaa guchaa har'aa maqaa Yesuus Kiristoosiin affeerraa guddaan godha mul'adhu. Halleluyaa! Hojii kee hojjedhu. Hojii seexanaa waraani dhabamsiisi. Ulfina kee mul'isi. Yaadi kee raawwatamu. Karoorri ati qabdu ammas keenya dibdee qaana keessaa dhorkaa tokko malee maqaa Yesuusiin fiixaanaa ba'u. Obboloonni koo waasirraa ittuun argate waasirraa ittuun dhaga'in akka hin baaneef laphee namootaa, afurra namootaa, sammuu namootaa walitti qabi, ofitti qabi. Anaanis na gargaari. Wanti ani dubbadhu wanta ati jettee duwwaa haa ta'u. Yaada keen ala sirraa kan fagaate hundumaa jireenya koorraa fageessi. Gurraa dhaga'uu danda'u, laphee fudhachuu danda'u, anaafis obbolaa koofis uumi. Ulfina isaa immoo fudhadhu. Yaadi kee raawwatamu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo isinaa eebbisu. Waaqayyo gaariidha. Dubbiin waaqayyoodhaa akkuma amma dubbisee faarsaa daawwit 34:11 hanga 14 tan dubbisee jechuudha. Garuu warra kan waliin ilaallu 11 hanga 18 ta'a. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waaqayyo guddaadha. Dubbii waaqayyoo akkuma dubbatu abbaan faarsaa kanaadha. Yeroo faarsu yookiin dubbii kanarratti asirratti yeroo dubbatu maal jedheeni jechumtinni afaan isaa keessaa duraan dursee ba'u 11 kottaa ijoollee na dhaggeeffadha jedhe. Kottaa ijoollee na dhaggeeffadha animmoo Waaqayyoon sodaachuu isinan barsiisa jedhe. Yoo gara jalqabaatti deebinee lakkoofsa 1 ilaalle daawwiti ari'atama isarra ga'e keessatti kan inni faarfannaa kana faarfate jechuudha. Faarfannaa inni faarfate kuni rakkina isarra ga'een muddama isarra ga'e keessa kan nama dabarfate kana barreesse jechuudha. Callisee miti jechuudha. Nama lola guddaa keessa darbeedha. Ari'atama kam keessaan fakkeenyaaf akka barsiisanaa kana keessatti jechuun akka seera kakuu haaraadhaani. Diina namaa akka hin qabne dubbii Waaqayyoon dubbata. Diinni keessanii seexanuma jedhamee jira wanta ta'e gooftaa Yesuus. Diinummaa namaadhaa nutti hin himu. Diinni keenya daabiloosiin akka ta'e dubbata jechuudha. Garuu yeroo akkas jennee dubbannu seexanni namatti maayii hin bahu, namatti hin fayyadamu jechaa jirra miti. Seexanni hafuura sababa ta'ee fi namootti fayyadama. Waaqayyoon hafuura wanta ta'ee fi namootti fayyadama. Yeroo sana keessatti garuu nama foon uffatutu daawwitiin ari'ata. Ajjeesuudhaafis jibba ture. Bara daawwiti keessatti jechuudha. Egaa daawwiti yeroo kana jedhu ari'atama isarra ga'u keessatti wanti isaatti dhufe keessa harka Waaqayyoo amanatee Waaqayyoon abdatee nama darbeedha jechuudha. Kanaaf itti wanta argate irraa qooda jechuudha namni kun. Wanta argate wanta keessa darbe keessaati dhalootaaf qooda ture jechuudha. Maal jedhee kottaa ijoollee na dhaggeeffadhaa jedhe. Animmoo Waaqayyoo sodaachuu isinan barsiisaa jedhe. Maalattan godhee barsiisa laata? 12 irratti. Nama nana ati jireenya hin hawwita. Wanta gaariis gammaduudhaafis bara dheeraa jiraachuus hin jaallatta? Gaaffii. 13 irratti. Yoos arraba kee hamaatti. Afaan kee soba dubbachuutti. Eki.
jeda lebih wa kayo yos gafi gafate chodor wangari barbada barade irajrachu sim barbada umuri irajrachu barbada yos mal gori jeda wangari barbadi barade irajrachu barbadi jena wangari ochet wa kayo sodat wanta gari barbadi duka bui Afaan ke sobatti fagesi jira jachuna yo sarrabake hamadu bachuti Afaan ke sobadu bachuti egi jira jachuna kurafurratti wanta hamati fagat garis god naga barbadi duka bui wanta mati fagat Wanta hamati fagatu. Olesako politiko. Wanta hamati fagatu. Barrikuni gara wanta hamati. Nama dadderbatu. Wanta nama wanta hamati. Wana gara hamati. Harka wana mati nama dadderbatu tujira. Kanafi harka wana mati siderbatu ninderbatamin. Wakayon sodatu. Yoti wakayon sodate harka wana mati siderbatu. Sikabu siderbatu umnainkabu. Kesake namumake wakayo vlate wakayo sarate jennan garake guturan wakayo sarate jennan wantiaman harkiaman garamat sidarbachura anko sirati inkabu kanavo boleso atso politiko wangari gochura jirenya kenya kesa kenya kopesu marbach sarachura namoni wanama kopesu raf yoki wanama gochura of kopesu nuti garu Warri karawaka yu rajranu. Warri waka yu sodana jenu. Angari hufu pesu. Kamna. Hamati pagachu. Kamna. Mali fisini jechu barbadi betu si. Lakumsa kuda sadirati. Abban farsa kanada kasiri. Yosa rabake hamati egi jere. Afankes sobadu bachuti egi. Hamati. Harabake hamati egi. Afaan ke soba dubbachuti egi. Namoni akaskur. Mahari soba dubbatu betu sinam. Wajala ba uviraniti. Watoko jala olu viraniti. Garu wana majala olu waka yon soda chula waka utamana chula male. Soba dubbatani wana majala ba un. Wana majala ba un jeta mitiribi waka yura. Waka yon soda chulan. Waka yon amana chulan. Wana majala kabaan. Dubbi waka yu dubbatai chula. Mala sana miko pefate tofta na miko pefate wantota jala ba uda fit tinolu da fojetu miti namtoshe namtoshe mali da sobay chuda sana mi yada sa ke sa yada ko pesur chu ha menya chuda ijaba fa chuda chuda gara kullu da buda chuda sammu kullu da buda chuda afura qabata of kesa kasira dawiti lappe kullu na fumi Afura kajelas na kesati na kesaka ijeri dupata jechura. Afura ke sakul kuluna ramfratin jeda. Mali wanti nami barbadu. Kota edi ijo lena da gepa da jerin. Mega kota jenaoni watu jira afira angatu jira jechura. Kota ijo lena da gepa da jere dawiti. Mali lata, jolli mal jala lata. Ani mo waka yon sodachu isinan barsisa. Chede. Kudala marati la kopsa kudala marati. Namanana ati jirenya ina uwita. Wantagari tiga madu si barat era jirachu si inja lata. Enja naka ejet naka. Ega mali lata re ulagan samo. Ulagan sa mukura sa dira kastira pamparsa kanada. Yos arrabake hamati afankes sobadu bachuti egi. Yos arrabake hamati afankes sobadu bachuti egi. Ehi sa jalkaba apamparsa kana wakayun sudachu. Isinam barsi sa jadehdi egi lechu. Kota jolle nada gefata jadeh.
ega ininna rage fadha jede dubachu jal kabe namana na atijrenya ina wita ayi jede bara era jrachu simbarba daye ega fata ega sakana gochu dafi ulagan saka amejra namijrenya abu yojrate wakayon sodachu da naga barbadu da duka buda amejya ti pagachu da garasa ullefachu da Polis sarati jiban yadu dua rati fidu, yokinat Yesus berbadu sakasi rawfikur. Kail malif polis sarat jesi, sajal kaba, malif karora basi karora abeli nat Yesus. Arsa ini abel ese wang wakayu tiga marifjer, aretu, gadetu, hinafetu, opolis sarat jesi. Arsan abeli wakayo esemo ajesun dandeny malifi wakayo protejra wanta taifi wakayo bira arsan abeli gejrejo ilmi namada iroka mille bolesaratti hammenya ajesu gaini barbar malira abamsi subjedeti gari inni gode balesu subjechada garu abel gari inni ojete ajesun dandeny gari inni gode wakayo buket maltera arsa kullate wakayo buket fratabira Eka arsa ulah of atera malih titimmo inno arsa kajela kenne kulah kenne guhtu kenne abelo maafakka kahelat Yesus mode bersih kenne re jenata ane sakas manjera sini sakas maetu namaafka fida namni amenya ini kabo amamakka ta egerivagen san konnyo ilalle wangudan namadi bo obbalesa sa sagari wajeta kara lamafa lamula mafa gari gode kan waqayyo ni gammachiib nevi lafarra jese da bamsi su sabar bach si jechura kaylin kana fa jese jechura nami kayni nama jesu kayni da bamsi sura fi yalu malida lamu nam michisu senan sakabaru jecha wan gari kale se gode takkan nergamni yokinimmo jirenya arajira tu bolla kan jiran ni jecha waqayyo garu yeronna beli na jese yeronna beli kottu jede gara dirreti fu dede me kotta mbashannana Akka yokan jecha biya barakanati kotu waki gona jede kotun tabanna jede obolessa sati tokicha lama sariya furtu jiramiti afur saditu jiramiti isuma tokichu masanada isuma jese kebase afurina fa gareda afuri jibba gareda hamada ajesu radu bande bochu ballesu radu bande bochu kana obolessa kebase ti ajesechu wakayo mal sanjede kail jede wa Abel balesi ke esa jira jadin. Esa jira esa ke esa rupte chura. Mal gote rupte chura. Ajese nu finjenne. Isa ne gaye. Waka yogaru mal chade. Egi sa agra koti yae rade. Malif. Arsa ni abel. Waka yog esa rga waka yobra gudan dae. Igisa ini lafarat angkela ya tapi tu agak ibu ketinggalan kamu kail tapi tinggal bahasa aja. Kunga fina mundu mati. Kail garuna aja. Wakayo argus argu abatu fisi adubatu fis dubatu fili abatu kaili kamu ni murtel se obolis sesat abam sisur. Iratina fitur. Furata mau antar gatif. Wanta ni simata meif. Harral le namu ni namu ibu ketinggalan simata mu argan. Wakayo ibu ketinggalan simata mana argan. Insan seruma kopesan kerja murtesan. Dua-dua. Garu dubbi waka yukan sinibu. Asumarra gabbu ne. Uma dubbi kan arrayu dubbi ne. Nama kajelati wanti amanin baya ta jada. Lakobsa kota segali rayu dubbi ne mal jada sinti fakati. Wanti amani nama kajelati baya ta jada. Waka yukaru kan hundumas. Akan ni wanita mana satu bayi tu begacur. Namnik ajela mal gula, namik ajela ni mal tu bayi ta wanita hama tu tibayi tu, yakin korup satu bayi tu begacur. Namni aman mau mal gacur berbara, namik cak ajela kan nanti lepas raba lesu berbara begacur. Aku mak aili ni, aku mabeli ni aila jesse berles. Baca, acuma bahasa ti, lamur aila, lama farsari esda. Sinar gamit ya rumah sihirum tetin jadi tu kebahasa jesse. Arsa mali dia sih ta, wakayu kan tiga malam dalam hari Yesus dan Yesus, sih na bamsi sih jadi murtes sih juga. Nemu anggar gocuk, kasih murtes, wanama gocuk kerubah ya murtes.
harra adunna guddan anu arga jirru kun biji lafa kanarratti namni waan gaarii gochuuf of murteessan of hin kennan hamaa gochuuf garuu kan of kennanidha mootota ta'u beettotas ta'u namni hundumtu dogoggoriidha kun dubbii waaqayyootu jedha namni hundumtu ulfinni waaqayyoo sababatti irra ta'eefi namni hundumtu cubbamaa akka ta'e qulqulluu kan hin taane dubbata jechuudha. Egaa qulqulluu gara qulqulluutti dhufuun gara qajeelinaatti dhufuun ni danda'ama yoo jenne ni danda'ama. Abbaan faarsaa kana waa dubbate. Waaqayyoon sodaadhu jedhe. Namni isa jalqabaa ajjeesuu duras jibbuu duras waaqayyoon sodaachuu dhabuudha. Kan rakkoo kan hundumaa gahee agarsiisu. Namni gaafa obboleessa isaa jibbuu jalqabu qorameeti jaallatee miti. Afurri jibbaa afurii hinaaffaatu itti gala gaafa inni qorame. Biyyi lafaa kun isa qora. Kufaatii addaamii booda. Daawit garuu kakuu mamafaa keessa taa'isa kana haasa'a. Waan qajeelaa gochuu hin jiraa ni jira kakuu moofaa keessatti duruma ni jira warra akka daawwiti faa warra akka biraan faa warra akka musee faa warra akka eenooki faa warra akka eliyaas faa hin owwaallaa dunkaana dhaabna waa'ee isaa boonya warra hin jedhamne warra akka eliyaas faa warra fudhataman warra akka eenooki faa waan gaarii godhanii warra butamanii fudhataman. Waa'ee du'a isaaniitii fi kottaa firriin boonyaa, kottaa dana teenyaa, kottaa guyyaa torba teenyaa, kottaa guyyaa tokko teenyaa warra hin jedhamne. Warra akka musee fa'a ergamaan ergamoonni waaqayyoo irraa awwaalan kottaa lafa qonnaa kottaa musee awwaallatu hin jedhin. Warra waaqayyoo of kennan warra waaqayyootti of kennanii yaada waaqayyoo tajaajilan akka kanatti hin geggeeffamaa turan abboon yoom kakuu moofaa keessatti. Waaqayyo gaarii namni waaqayyo yaada waaqayyo barbaade akka waaqayyo jalatti deddeebi'ee waan gaariitu isaa argata. Waa'ee isaaf namni hin rakkatu. Waa'ee isaaf biyyi hin rakkatu. Waa'ee isaaf gandi hin rakkatu. Waa'ee isaaf maatiin hin rakkatu. Baajata nama waaqayyoof of kennee baasuudhaaf baasiidhaaf ittiin danqamtan ittiin rakkattan. Isaan na rakkise isheen na rakkise hin jedhamu. Namni waaqayyo nama rakkisu ganda rakkisu. Jireenya inni jiraatu nama rakkisu. Daawwiti. Maal barbaada? Waaqayyoon sodaachuu barbaada. Isumaayyuu isa duwwaadhaa kottaa isin hin barsiisaa yoo jedhan. Ataa ittiin akka waaqayyoon sodaatanu kottaa dhaggeeffadhaa isinittan dubbadhaa jedheetu inni qooduu argina jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Dubbiin waaqayyoo akkasitti dubbatutti waaqayyoo gaafa kamillee ilmaan namaarraa maal barbaada? Waan gaarii barbaada. Arraba soba dubbatuun barbaadu. Afaan goomsuun barbaadu. Bara dheeraa jiraachuu barbaadda. Arraba kee sobatti eegiini. Afaan keenya sobinii. Waaqayyoo iddoo sobaatti ulfaatu sababa ta'eef jechaadha. Iddoo dhugaatti ulfaata waaqayyoo waaqa dhugaa sababa ta'eef jechaadha. Lakkoofsa 15 irraati nan dubbisa. Itti dabalata. Iji waaqayyoo gara warra qajeelotaa in ilaala. Gurri isaas gara iyya isaanii dhaggeeffata. Warri amaa hojjetan garuu seenaa isaanii lafarraa balleessuudhaaf waaqayyo nyaara isaanitti guura. Yeroo warri qajeelonni gara isaatti iyyan waaqayyo hin dhaga'a. Inni rakkina isaanii hundumaa keessaa isaan baasa. Warri waaqayyoo garaan isaanii cabetti yoodha. Warra yaad isaanii cabee bullaa'es hin fayyisa. 15 amma 18 dhaggeeffadha. 11 amma 18 faarsaa daawwit 34 11 amma 18 sagaleen guyyaa irraa waliin ilaalaa jirru jechuudha. As lakkoofsa 15 irraa iji waaqayyoo maal ilaala? Gurri waaqayyoos maal lakkeeffata? Inni ilaala dubbii waaqayyoo maal nutti hima? Iji waaqayyoo gara warra qajeelotaa ilaala jira dubbii waaqayyoodha. Iji waaqayyoo gara eessa ilaala gara warra qajeelotaa? Qajeelina hojjetta taanaan qajeelinaaf jiraatta taanaan iji waaqayyoo gaafa kamillee siin ilaala. Sa'aatii 24 iji waaqayyoo si ilaala obboleessa obboleettii koo. Maal goota taana qajeeleen irra jirta taana. Lakkoofsa 16 warri
Hama hojjetan garuu seenaan isaanii lafarraa balleessuudhaaf Waaqayyo nyaaraa isaanitti gora. Warra kamiidha? Warra waan hamaa hojjetan. Waaqayyo seenaa isaanii lafarraa balleessuu maal isaan gora? Nyaara isaanitti gora jedha. Waaqayyo hin argaa? Hin argaa. Gaafa qaayila boleessa isaa Abeeliin ajjeese Waaqayyo argeeti kan hin gaafate. Qaagoo yeroo inni dhahee ajjeese hin arge jechuudha Waaqayyo. Kanaaf gaafate. Annan jiraadha boleessa koo dhabamsiisee dheetu ituun nasiif achi bashannanaa jechuu ituun nasiif achi deemaa jiru argate ka Waaqayyo. Itti dhufee gaafate. Eessa jira boleessi kee jedha. Boleessa kee ajjeeftee akka barbaaddutti bashannana gootaa kan jirtu Waaqayyo irra boleessa kees gaafataa jira. Eessa jira boleessi kee? Garuu dubbii Waaqayyo waan tokko dubbata. Iji Waaqayyo gara warra qajeelotaa ilaala. Abeel du'eera jedheeti qaayilii du'a obboleessaati gammachuu bor aarsaan isaan caaluu aarsaa bor kan caaluu na dhiyeessa jedheetu lafa dhiitaa jiruutti Waaqayyo ati nama gumaata obboleessa kee ajjeeftaa jirtatti hin jedhee jechuudha. Nama gumaan gabatamuudha ittiin jedhee jechuudha. Kan aarsaa dhiyeessuu bittiitiin boraatiin nama gumaati ittiin jedheen jechuudha. Warra obboleessa isaanii ajjeesanii gammaduu barbaadan nama gumaa jedha Waaqayyo. Ittiin gammadu jechuudha. Dhabamsiisee gammaduu barbaade miti Waaqayyo maal ittiin jedhaati nama gumaati ittiin jedhee. Itti nama gumaati jedhee. Kunoo dhiigi isaanitti iyyaa jira jedhee Waaqayyo asirratti. Iji Waaqayyo gara warra qajeelotaa ilaala jedha. Waan hamaa yeroo hojjettu Waaqa gara koo ilaala jette kan hedduu taatu. Yoo gara kee ilaale illee waan inni gara kee ilaalu kan sitti maqoy. Lakkoofsa 16 irraa. Warri hamaa hojjetan garuu seenaa isaanii lafarraa balleessuudhaaf Waaqayyo nyaara isaaniitti guraa'edha. Yoo si ilaale illee yoo si ilaaluu danda'e illee Waaqayyo waan hamaa hojjennaan jechuudha. Seenaa kee balleessuudhaaf jechuudha. Maaliif warra waan namaa hojjetan Waaqayyo maal gochuuf ilaalaadha? Seenaa isaanii balleessuudhaaf, lafarraa balleessuudhaaf nyaara isaaniitti guuraa'edha. Waaqayyo nyaara guuraa ergee waan namaa ta'ee waan gaarii gochuu dhiisee namni hamaa hojjete nyaara guuree gaafa namni waan gaarii hojjete maal godha laata Waaqayyo? Akka sila dubbataa turre waan gaarii gochuu. 11 hanga 15 akka sila ilaalaa turre hanga 14 ilaalaa turre waan gaarii gochuu. Hamaarraa fagaachuu, gaarii barbaaduu, duukaa bu'uu isaan kanatu Waaqayyo fuula ibsuu danda'a jechuudha. Isaan kana laaluu danda'a Waaqayyo. Isaan kanatti nyaara hin guuru Waaqayyo. Waan gaariitti nyaara hin guuru. Gammachuudhaan ilaala. Umurii sii dabala. Akka ati jiraattu godha. Lakkoofsa 17 irraa warra gaariif jechaadha. Yeroo warri qajeelonni gara isaatti iyyanii Waaqayyo hin dhaga'a. Yeroo warri qajeelonni gara yoo ittiin gara Waaqayyootti iyyan maal godhaa? Waaqayyo hin dhaga'a. Iyyee jennaan dhaga'eefi jechuudha. Warri waan namaa godhan immoo lafarraa seenaan isaaniitu baduu argeeti dubbata jechuudha Afaan Faarsaa kana. Calbaseetu seenaa mammaake miti yookiin mammaasa miti jechuudha dubbiin Waaqayyoodha. Kan inni dubbatu waan keessa darbeedha. Yeroo warri qajeelonni gara isaatti iyyanii Waaqayyo hin dhaga'a. Inni rakkina isaanii hundumaa keessaa isaan baasa. Rakkina isaanii hundumaa keessaa maal godhaa? Isaan baasa. Qajeelonni gara Waaqayyootti iyyatu iyya isaanii dhaga'a. Waan hamaa hundumaa keessaa Waaqayyo hin baasa. Fakkeenyaaf faarsaa kana keessaa boqonnaa 50:15 irraati guyyaa gidiraa na waammadhu adimachi keessaan butee si baasa jedha dubbiin Waaqayyoodha. Guyyaa gidiraa na waammadhu guyyaa cidhaa na waammadhu jedha beti guyyaa gidiraa na waammadhu guyyaa cidhaa maaltu Waaqayyo waama? Guyyaa gammachuu maaltu Waaqayyo waama? Gammachuusaa dhandhamata malee. Isa gammachuu sana fidellee yoo yaadate immoo galateeffata malee. Guyyaa gidiraa maal na godhi jedhe? Na waammadhu adimachi keessaan butee si baasate maal fina naaf laatta jedha. Gidiraa kam keessatti illee Waaqayyo waammachuun Waaqayyo iyyaa qajeelotaa hin dhaga'a.
anille harra matadure kan gurale waqayyo iyya qajelota hin aga kan jedura matadureen koichura yero war qajelotni garasattiyen waqayyo hin aga jedi inni rakkina sane unduma kessa isan basa jedi amen Waqayyo iyya koo dhagahu hin jedhimme hin dhagaa. Rakkina kee keessaa butee si baasa. Qabee tarka kee mirgaa qabee si baasa. Tuudinni kee ilaalaa jiranii. Ijoolleen abbaa ishee harkaa qabattee deemtu yeroo baay'ee ijoollee safaraa tuuf argasiisaa deemti. Abbaa kootu harka koo qabee jira. Kaleessa dheengara ijoolleen sodaachifti innaa taate of argisiifti iyyuu. Abbaa koo wajjin deemaa jira har'a. Waanan abbaa koo wajjin deemaa jiruuf waan akka gochuu hin dandeessan jetti. Yoo afaaniin dubbachuu baattellee ashirii argisiiftu qabdi jechuudha. Kanaafi biyya lafaa kana keessatti rakkina kam keessattillee waaqayyoon harka qabatanii bahuun hin danda'ama. Waaqayyoon harka qabatanii boonuun hin danda'ama. Daawwiti waaqayyoon amanateeti kan inni namaa jalaa oole. Isa baraterraa, isa waaqayyoorraa argaterraa sheerii nu godhe abbaan faarsa kana daawwiti. Jibbamuu keessatti, ari'atamuu keessatti, ituunni nama hin lolini, ituunni gaarii godhu, daawwiti ari'atamaa ture, jibbamaa ture, dhiibamaa ture, saa'oliidhaan ari'atamaa ture. Lama dubbate, sadi dubbate, saa'oli eeboosaa daawwitiif fudhachuu malee waan gara biraa hin beeku. Daawwiti garuu nama dhiibamaa irratti harka koo hin fudhadhu jedhee jalaa baqataa jalaa mimmiliqaa ture. Waaqayyoo lubbuusaaf daawwiti wal keessatti eegeeti. Boodarra garuu saa'oli. Hamaa wanta ta'eef namni amaanii gaafa hundumaadha namni hammaatu namni waan namaa hojjetu sammuunsaa fayyumatti gadhiisee jira jechuudha. Iddootti maraates qabaa Saa'ol. Afuurri hamaan waaqayyo bukkeetti waan isatti argamee fi yeroo nagaadhaa tasgabbii dhabee daawwiti yeroo dhiyoo kana dheengada dhiyoo waan akkanaa irratti haasa'eera yeroo inni gitaara rukutee fi meeshaa rukutee afuura irraa ari'aa tures tureera. Mootii maraata. Meeshaa rukutee fiti afuura irraa ari'aa ture. Gaafa sana namoonni immoo boqota ture jedha. Gaafa daawwiti bukkee dhaabattee daawwiti gabaabduu caatinaan tokko yommuu isheen gitaara rukuttu afuura maan irraa baqataa ture. Daawwiti irraa afuura nagaatu jira waanta ta'eef. Afuura boqonnaa namaa afuura tasgabbii namaa laatu nama waaqayyo irra jiraate wanti hamaan biyya lafaa irraa baqata jechuudha. Nama yaada hamaa yaaduu seexan itti fayyadamuu hin danda'a. Maaliif akkuma qaayilitti fayyadamee boleessa isaa tokkichi qabu sanaa ajjeese afurri namatti fayyadamuu danda'u jira. Afura maalii afura jecha afura jibbaa afura naaffaa maaliif boleessi koo jiraata boleessi koo maaliif iddoo kana ga'e boleessi koo iddoo kanarra maaliif toora kanarra maa dhufe jedhee ajjeese jiraachuudhaaf jedhee kun olii gadi kaatu asiif achi fiigu waaqayyoo inni ilaala waaqarraa sagalee waaqayyoo jedhe anamiti kan jedhe waaqayyoo waaqarraa inni ilaala. Iyya qajeelotaas hin dhagaadha. Rakkina isaanii keessaas isaan baasa jedha. Lakkoofsa 18 irraa. Waaqayyo warra garaan isaanii cabetti dhiyoodha. Warra yaadi garaa isaanii caccabee bullaa'eessi hin fayyisa. Waaqayyo warra garaan isaanii cabetti dhiyoodha. Warra garaan isaanii cabee bubbullaa'ettis hin fayyisa. Jechuun dubbii waaqayyootiif warra caban waaqayyoon warra sodaatan waaqayyoof jedhanii waan hundumaa warra dhiisan waaqayyo maal godhaa? Itti dhiyoo jira namoota akkasitti. Dubbii waaqayyoodhaaf yaada waaqayyoodhaaf gaarummaa waaqayyoodhaaf namni of kenne waaqayyo eessa jira? Isatti dhiyoo jira. Isa gargaara jechuudha. Waaqayyo warra garaan isaanii cabetti dhiyoodha jedha. Warra waaqayyoon sodaatanii jechuudha. Warra garaan isaanii caccabe. Warra wanti garaagaraa caccabse. Warra rakkinni caccabse. Warra dhibeen garaagaraa caccabse. Warra dhukkubi caccabse. Yoo waaqayyoon waammatan, yoo waaqayyoon ilaallatan, yoo waaqayyoon eeggatan, qajeelonni yoo caccaban iyyuu, qajeelonni yoo haala adda garaa qorumsa garaagaraa keessa galan iyyuu, waaqayyo qajeelotatti dhiyoodha. Dubbii waaqayyoo jedhe. Ijji waaqayyoo qajeelota hin ilaala.
Saati beekaaf ilaala laa saati 24 keessa saati 24 guutuu ilaala. Jallootatti maal godhadha dubbii waaqayyoo nyaaratti guura. Maal gochuuf jedha seenaa isaa balleessuudhaaf jedha. Har'a dhalootuma lama duwwaatu jira eessa biyya lafaa kana keessa. Tokko isa waaqayyoo nyaara itti gureedha. Inni lammaffaadha isa waaqayyoo itti gammadu nama qajeelaa waaqayyoo yaadasaa yeroo hundumaa karoorasaa isa eeguudhaaf. Isaa wajjin ta'uudhaaf namni qajeelaa yeroo hundumaa yaadasaa waaqayyoo jiraachuu waaqayyoo hojjechuu keessa galee jiraata. Namni waan namaa hojjetu yeroo hundumaa yaadasaa maal gochuu keessa jiraata waaqayyoon gaddisiisu waaqayyoon dal'ansiisu keessa jiraata. Kanaaf nama akkasitti waaqayyoo maal godhaa nyaara itti guura. Isa sanatti nyaara isaa itti guura. Kanaaf wanta waaqayyoo hin hojjenne wanta waaqayyoo hin faranne wanta waaqayyoo gatii hin baafne nutti fakkaachuu danda'a yeroodhaaf hundumtu lafa dhiituu danda'a jechuudha. Akka amma ilaalamaa jirutti ardiima torbarraa jechuudha hundumtu shubbisuu danda'a. Waaqayyo maalitti gammadaa jira laata? Hundumtu utaaluu danda'a hundumtu waan barbaade hojjechuu danda'a waan barbaades dubbachuu danda'a. Garuu maalitti gammadase jedhamu gargar baasnee ilaaluun barbaachisaadha. Warra waaqayyoo gammachiisuuf jedhanii waaqayyoof of kennanii waaqayyootti of kennanii iji waaqayyoo warra akkasii ilaala. Warra waaqayyoon gaddisiisuuf jedhanii baay'ee of tuulanii waaqayyoo irratti ka'anii isa kana natti tolchee isa kana natti tolchee jedhanii isa waaqayyo tolchee hundumaa ofii sassaabanii kana natti tolchee jedhanii warra ofitti marsanii lafa naqan kanaa waaqayyoo nyaara isaaniitti guura. Seenaa isaanii balleessuudhaaf waaqayyoo dhiyaatee jira jechuudha. Waaqayyo maal godha jedha warra qajeelotatti nyaara guraayidha. Warra qajeelotammaa oolchuudhaaf gara isaanii ilaala iyya isaanii sin dhagaa jedha. Warra hamaa hojjetan garuu nyaara isaaniitti gurra lafarraa seenaa isaanii balleessuudhaaf jira jedha. Kanaaf dhalootuma lama jira. Dhaloota waaqayyo nyaaratti guureetu jira. Kan biraan waaqayyo qajeelota yeroo hundumaa iyya isaanii waaqayyo dhaga'u ija isaan ilaalutu jira. Gurraan isaan dhagaa ija isaan immoo isaan ilaala. Gurra kan kenne kan dhaga'uudha waaqayyo. Harka kan kenne kan hojjetuudha waaqayyo. Gurras kan kenne kan dhaga'uudha. Ijas kan kenne kan ilaaluudha waaqayyo. Har'a amma bara kana keessa garuu namni waaqayyo ilaalaas hin jiru, argaas hin jiru, hojjetaas hin jiru jedhee gaafa namni jajjabinaan haasa'aa jiru keessa bara akkasii keessa galleetti jirra jechaadha. Hundaaf garuu waaqayyo guyyaa qaba. Kanaaf guyyaa waaqayyo immoo qajeelonni eeggachuutu irra jira. Abbaan farsaan akka dubbate. Walitti qabuudhaaf dubbii koo guyyaa har'aadhaa. Obboloota koo kan irratti dubbachaa ture horii warraa fattanii galtanii faarsaa daawwiti 34 11 hanga 18 lakkoofsa 11 amma 18 jechuudha irratti haasa'aa ture. Achi keessaa waaqayyoon sodaachuu, goomsaa irraa fagaachuu, soba irraa fagaachuu, ammeenya irraa fagaachuu, gaarummaa waaqayyoo barbaadu, duukaa bu'u, isa waaqayyootti tolu barbaadu, adda baasnee ilaalu. Iji waaqayyoodha gara warra qajeelotaa in ilaala. Qajeelina yoo hojjettee qabaan qajeelaa yoo hojjettee waan waaqayyootti tolu goonaan waaqayyoo iji waaqayyoo yeroo hundumaa si ilaala. Iji waaqayyoo sirra jira jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u guyyaa har'aa isaa maatiif ta'e asuma irratti dhadhaabaa waaqayyoo guddisee isin haa eebbisu. Guyyaa biraa immoo yeroo biraatti waaqayyoo sagalee nuu kennee amma walitti deebinutti nagaadhaan naa tura waaqayyoo isin haa eebbisu. Kabaja guddaan isiniif qabaa ulfaadhaa. Namni dubbii waaqayyoo dhaga'u namni waaqayyoof of kennu yoo kamiyyuu eenyullee na kabajuu baate kabajamaadha. Dubbii waaqayyoo akka dubbatutti kottaa ijoollee waaqayyoon sodaachuun isin barsiisaa jedheeti iddoo kanatti dubbii akkasiifaa gara keenya dhufaa ture har'a jechuudha. Waaqayyoon sodaachuun dubbii waaqayyoo dhaga'u irraa ka'a malee waan biraa irraa ka'a miti. Namni tokko fakkeenyaa fi ebeelluu nama guddaadha beekamaadha yoo jedhee namarraa dhaga'eeti miti kan nama sodaatu. Yoo dubbii isaa dhageenye malee waaqayyoon sodaachuu hin dandeenye. Yoo dubbii isaa dhageenye malee waaqayyoo ulfina laachuu hin dandeenye. Isa waaqayyo barbaadu isa waaqayyo hin barbaanne gargar baasnee beekuu hin dandeenyu yoo dubbii waaqayyo nutti dubbate malee. Maaliif kanaaf abbaan faarsaa kana maal jedhee wanta hamaa gochuurraa fagaadhu waan gaarii gochuudhaaf dhugaa ta'e duukaa bu'ii jedhe hamaarraa fagaadhu gaarii godhi jedhe duukaa bu'ii jedhe waan gaarii duukaa buunaa waaqayyo nu gargaara waan gaarii duukaa bu'aa waaqayyo sin gargaara addunnaan guddittiin gurguddaan hardiin torbaa waan gaarii duukaa buunaan waaqayyo waan biyya keenyatti saba keenyatti waan nyaara guuruuf hin qabu seenaa namootaa seenaa dhalootaa wanta waaqayyo balleessuuf hin qabu warra nyaarri isaa itti guuru kamiree warra waan namaa hojjetan warra yaada hamaa yaadan warra sammuu namaa wanta hin taaneen balleessan. Isaan kanatti waaqayyo nyaara guura. Sammuu qullaa ilmaan namaa waaqayyo kenne dubbii isaa duwwaa akka namni dhaga'u isa duwwaa akka sodaatu waan biraa ajjecha jibba warra sammuu namaatti naqan waaqayyo irratti guura. Isa kana beekuutu nurra jiraarruma jala murree.
Kanaaf sarageenyuuf sargi nurraa of eeguu qabna. Sojjeen nurraas of eeguu qabna. Waan sammuu namaa xureessu, waan gara meenyaatti nama dhiibu, waan gara jechaatti nama geessu, waa hedduutu tamsa'ee jira jechuudha. Kanaaf isa kanarraa harka sassaabbachuu, isa kanarraa gurra keenyallee sassaabbachuu qabna. Yaada Waaqayyo barbaadu, sagaarii gochuu, waa namaa dhiisuu, filannee ilaaluu, filannee dhaga'uu, filannee nyaachuun illee barbaachisaadha. Waan rakkoon hin jiru jechuudha. Hundaaf Waaqayyo waan hundumaa akka hin jirree jedhameti. Jira jedhe eeggadhu garuu filadhu garuu jedhe maanta ta'eef jecha filannoon kan keenyaa jechuudha. Filannee dhaga'uu qabna, filannee arguus qabna. Ijumti keenya kun waa hunda argaa oolaa hundi nama gammachiisu. Gurri keenya waa hunda dhagaa oolaa hundi nama gammachiisu. Hundi waa Waaqayyo sodaachise, waa Waaqayyo sodaan nutti nuun geessu. Akka Waaqayyo holfina laannus nuun godhu. Garuu dhibbii Waaqayyo akka dubbatutti Waaqayyoon sodaadhu jedha. Kanaaf Waaqayyoon sodaannee bara qabnu hunda isaa akka raawwannuutiif Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo hunda keessan isin haa gargaaru. Jiraadha obboloota koo isin jaalladha. Isaan maasuma irratti xumureera. Isin haa eebbisu.